Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmiddin, amma ba'd. Inshallah har'a waa'ee soomanaa irraa wal yaadachiifna. Taariika soomanaa akkasuma waan garagaraa waan soomana keessatti inshallah baramuu qabu takka takka wal yaadachiifna. Sanirraa jalqaba irratti taariifa soomaa keessatti taariika isaa, fardiyyummaa isaa irraa kaafnaa inshallah. Tokkoffaa irratti taariifa soomaati, beeksisu soomaa. Sooma jechuun lugatti alimsaakuuf qabuudha. Uf qabumatu sooma jedhama. Lugatti uf qabuutu sooma jedhama. Washar'an shari'atti immoo maalinni shari'atti jechuudha. Alimsaakuu biniyyati ta'abbudi, uf qabuudhaati. Niyyaa ammallee kunoo rabbi gabbaruudhaan, anil akli, niyyaa rabbi gabbaruudhaan, rabbi tokkochoomsuudhaan ati uf qabuudha. Anil akli, nyaatarraa, washurbii, dhugaatirraa, wa ighshaan nisaa'ii, akkasuma wa ghishyaani nisaa'ii, dubartii walitti makamurraa uf qabutu guyyaa keessa lugatti soomane, shar'itti soomane jedhama. Wasaa'il mufattiraati, akkasuma immoo waan hafan hedduu waan sooma namaa jalaa balleessarrallee uf qabutu maal jedhama? Shar'itti soomana jedhama jechuudha. Min tuluu'il fajri ilaa guruubi shamsi, bakki irraa itti uf qaban eessarraayi? Yeroo fajriin fajru saadiq bahe irraa haga aduun seentutti uf qabutu maal jedhama? Soomana jedhama. Kan lammaffaadha taariika fardiyyummaa isaati. Soomanni kun yoom dirqama ta'ee waan jedhurraa isinii dubbanna inshallah. Lammaffaa irratti soomanni faradallahu, rabbiin dirqama godhee jira soomana kana, azza wa jalla, jabaate ol ta'e, alaa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ummata Muhammad irratti asiyaama, soomanuu, uf qabuu dirqama godhee jira. Kamaa faradahu alal umami allatii sabaqat haa, akkuma dirqama godhe ummata dabarte irratti, akkuma dirqama godhe ummata nabi Muhammad kana irratti illee dirqama godhe jechuudha. Biqawlihi ta'ala, jecha rabbii olaaneetiin: yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Wayta maal jedhu? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra rabbitti amantan, kutiba alaykum, dirqama isin irratti godhamee jira, assiyaamu, soomanni, kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum, akkuma dirqama godhame warroota asiin duraa irratti, la'allakum tattaquun, akka isin isa sodaattanii, akka isin isa qofa gabbartanii isa sodaattaniif rabbiin dirqama isin irratti godhee jira jedha. Soomanni dirqama ta'e. وكان ذلك في يوم الاثنين, suni tahee jira guyyaa ammallee kunoo ithnaini, guyxataa tahee jira, من شهر شعبان, ji'a ammallee kunoo shaabaanaa keessa, سنة اثنين من الهجرة, amata lammaffaa hijirarraa, المباركة, isii barakeeffamtuu taate, hijiraa barakeeffamtuu san keessa, baatii ammallee shaabaanaa keessa dirqama ta'ee soomanni amata lammaffaa keessa hijirarraa, rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam makkarraa gara madiinaa godaanee amata lammaffaa keessa rabbiin dirqama godhe jechuudha isarratti. في فضل الصوم, fadlii soomaa keessatti ammallee kunoo waan jirullee inshaallah walii yaadachiifna takka takkaan, faayidaalee soomanni qabuu fi akkasumas sadarkaa soomanni qabu. فضله, fadliin isaa tokkoffaa irratti sadarkaan soomanni qabu maali jennee takka takkaan laalla inshaallah. Eega waan rabbiin dirqama godhee, gizee rabbiin dirqama godhe, baatii keessa dirqama godhamee fi akkasuma immoo dirqama godhamummaa isaa hijirarraa amata lamatti waa'ee isaa eega dubbannee, fadlii isaatii fi faayidaalee soomanaa inshaallah wal yaadachiifna. Faayidaan ammallee kun soomanni, darajaan soomanaa, fadliin isaa maalinni yoo jenne, يشهده لفضل الصوم ويقرره الأحاديث التالية. Hadiisan dhuftu tun ragaa baati jechuudha. Fadlii soomaa, sadarkaa soomanni qabu. Wayuqarriru ni raggaasiftii hadiisan tun jechuudha, inshaallah asitti aantee dhuftu tun. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam, jecha rasuula rabbiiti, nagaa Abrahaamin isarratti haa jiraatu. Asiyaamu junnatun jeelaa rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam. Asiyaamu, soomanni, junnatun wanteedha jedhe, minannaari, wantee ibiddarraa nama tiisitu. Ka junnati ahadikum min alqitaali, akkuma nam tokko yoo inni lola deeme wantee tolfatee, akkasuma waan sayfii ofirraa dhoogguun, waan akkasuma xiyya ofirraa, eeboo ofirraa, waraana ofirraa dhoogguun gizee lolaaf deemu tolfatutti aduwwirraa namni tokko, soomanni ibidda jahannamillee akkasumatti wantee ta'ee namarraa dhogga jechuudha. Maashaallah, warra wantee ta'uuf guyyaa qiyaama rabbi nu haa taasisu. وقوله صلى الله عليه وسلم، ammallee jecha rasuula rabbiiti، من صام يوما، namni soomane guyyaa takka، في سبيل الله، karaa rabbii keessatti، عز وجل، jabaate ol ta'e، زحزح الله وجهه عن النار، rabbiin ni fageessa fuula isaa ibiddarraa، بذلك اليوم، guyyaa saniin، 70 خريفا، amata 70, deemsa amata 70 rabbiin isarraa fuula isaa irraa ibidda fageessa jedhe rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam. وقوله، ammallee jecha rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam, nagaaf rahmanni isarraa haa jiraatu، إن للصائم، nama soomanuuf، عند فطره دعوة لا ترد، kadhaa isiin hin deeffamnetu jiraa jedhe. Yoo ati ka kadhattu taate wagga soomanaa san bakka furaatiititti, bakka furtutti yoo ka ati rabbii kee kadhattu taate, daawaan ati achitti kadhatte sun, kadhaan ati rabbitti himatte sun hin deeffamtu jee rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam. وقوله، ammallee jecha rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam، إن في الجنة، jannata keessa، بابا، balbalatu jira، يقال له الريان، kayaamamtu maal jedhamte? الريان، rayyaan jedhamte, باب الريان jedhamte tayaamamtu jira. يدخل منه الصائمون، kaseenu jechuudha sanirra ammallee kun warroonni sooman kaseenan، يوم القيامة، guyyaa qiyaamaa، لا يدخل منه أحد، kan seenne balbala sanirraa tokkoon namaatu kan hin seenne، غيرهم، isaan malee. يقال، hin jedhama، أين الصائمون، eessa jira warroonni sooman, soomanan uf qaban, shahwaalee garagaraa, fedhiilee garagaraa irraa uf qabanii naaf jecha soomana eessa jira jedhamee ammallee yaamaman jechuudha. فيقومون، ni dhaabbatanii، لا يدخل، hin seenu jechuudha، منه، isirraa، أحد، tokkoon nama، غيرهم، isaan malee, warroota ammallee kun sooman malee nam tokko ka seenu hin jiru jechuudha. فإذا دخلوا، yoo seenan، أغلق، ni ammallee cufamtii، فلم يدخل منه أحد، balbala rayyaan sanirraa nam tokko hin seenu. Warra rabbiif jecha soomanee rabbiif jecha of qabee balbala sanirraa soomanu rabbiin nu haa taasisu. Kanaafuu inshaallah hadiisan babbareedduu, hadiisan mimmi'aawaa akkanatti namatti tolu kana dhageeffannee yoo itti dalaguu dhabne, yoo fadlii isaatiif ajrii isaa argatu dhabne, hedduu hongoodha. Faayidaa soomanni qaburraa yoo ka isinii dubbadhu taate, للصائم فوائد، namicha soomanuuf ammallee faayidatu jira, faayidaalee hedduutu jira inshaallah. Ta ammallee kunoo ruuhii teenya, qaama keenyaaf ammallee kunoo faayidaa nuu qabdu jechuudha. Akkasuma immoo wali qabama ammallee kunoo fayyaa keenyaaf, waan ammallee kunoo soomarraa fayyaa keenyaaf faayidaa nuu qabutu jira. Faayidaan ammallee kunoo fayyaa keenya sun maalinni, qalbii teenyaaf fayyaa maalinni jennaan, من الفوائد الروحية، faayidaalee ammallee kunoo ruuhii teenyaaf faayidaa taatira، للصوم، sooma uf qabu kanaaf، أنه يعود الصبر، isa ammallee kunoo isaaf jabeessa, sabrummaa, sabrii isaaf kenna jechuudha. Soomanni kun jalqaba irratti maal namaaf kenna? Sabrii. ويقوي، isa jabeessa، عليه، isa irratti sabrii argatee san irratti isa jabeessa jechuudha. ويعلم ضبط النفس، akkasuma ammallee kun ni barsiisa lubbuu ufii tana uf qabiinsa, rakkoo isii barsiisa jechuudha, cinqii lubbuu barsiisa jechuudha. ويساعد عليه، isirratti ammallee san irratti ni gargaarsifata jechuudha inni. ويوجد في النفس، akkasuma ni argamsiisa lubbuu isaa keessatti، ملكة التقوى، akkasuma mootummaa sodaa. Soomana kanaati yoo soomantee qaama kee raaha goosiftee, sabrii akkasuma of qabu, lubbuu teellee ammallee sabrii obsa yoo of barsiifte, maal ta'a? Maashaallah, wanni inni siif ta'u maaliif? Sodaa rabbiillee akka ati jabaattu jabeenya achirratti argatta jechuudha. Wayurabbii haa isa guddisa jechuudha. Wabikhaasatin hallanyeessinee attaqwa, sodaa haasatti wanni inni nuu kennu, maashaallah, sodaa nuu kenna jechuudha. Allatii fi illatil baariza isii ammallee kunoo mul'attuu taate jechuudha. Mina soomi soomarra ammallee kunoo dirree baatee mul'attuu taate. Fayya fi qawlii ta'aalaa kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun jee. Rabbiin dirqama godhame isin irratti soomanni kun, akkuma dirqama godhame warroota isin duraa irratti, akka isin isa sodaattaniif akkuma jedhe. Akkasuma faayidaalee soomaa irraa isii walitti qabamtuu taate soomaaf ammallee inniin kun ni jabaata, ummanni ni jabaata san irratti walitti qabamuu keessatti, annidaama akkasuma haala babbareedduu argatuu keessatti, akkasuma wal jajjabeessuu. Gizee soomanaa kana namni walitti dhufaansa jira, ijtimaayyiin taraawiyaa fi waan garagaraatiif namni walitti dhufaa, wal yaadataa, sheexaan hidhamee jibbaa fi wanni garagaraa keessaa haqama, walitti sababaa walitti dhufuunuu ta'a jechuudha. Wahubbil adli akkasuma ni jaalatama achi keessa haqa dalaguun sooma keessa, gizee soomaa jechuudha. Adlii haqa idduu namaatitti namni ooyifii wal gaafatee walitti mufatuu dhiisaa, waan garagaraa jechuudha. Wal musaawaati akkasuma walqixxummaa dalaga jechuudha namni gizee soomanaa kana. Akkasuma isaaf ammallee kunoo ni fida jechuudha, ammallee kunoo ni argama. Mu'mina keessatti maaltu argama? Aaxifatu rahma, garaa walii laafuun, rahmata walii godhuun, wa ihsaani, haala gaarii qabaatu nama argamsiisa jechuudha. Ammallee ijtimaayyummaan tun soomanni faayidaan inni qaburraa kan lammaffaadha jechuudha. Kama akkuma ammallee walitti dhufanii wal saffeessanii wajjin ta'anii wajjin haasanii keeyrii wajjin haasan san rasuun almujtama akkasuma maal namaaf argamsiisa? Walitti dhufanii nasihaa walii galuu, walitti dhufaatii bareedduu, mina shuruuri hamturraa, akkasuma ammallee kunoo wal mafaasidi waan fokkattuu irraa walitti dhufanii nasihaa walii godhan jechuudha. Wa min alfawaa'idi, faayidaalee ammallee kunoo soomanni qabu ka sadaffaa irraa maalinni? Anna assahiyyati lissaa'imi, fayyaa qaamaa nama ammallee kunoo nama sooma qabuuf assihiyyati fayyaadha jechuudha. Lissaa'im, namicha soomanu, annahu yuxahhirul amaa'a, soomni kun akkasuma ammallee kunoo garaa namaa, macuree namaa namaaf ammallee qulqulleessa. Wayuslihul maa'idat, akkasuma ammallee kunoo bootaa nyaanni gizaa itti fudhatu kan maayidaa namaa namaaf ammallee kunoo tolche jechuudha. Wayunazziful badana, qaama namaallee namaa tolcha, maayidaa namaa, macuree namaa, akkasuma maayidaa bakka ammallee kunoo keessa qalqalloo bootaa hidda meeshaa wannoon sagaraa minaaminni keessa deemu, waan kana akkanaa kanniin namaa tolche jechuudha, maashaallah. Wayunazzifu akkasuma namaa bareechaa albadana, qaama namaallee jechuudha. Minal fadalaatil warra waa hafaalee qaama keenya keessatti hafu, nyaatarraa waan garagaraa, dhibee adda addaa, dhiiga keenyallee nuufi qulqullaa'aa hin turin, waan akkanaa kanniin nuuf fayyaa qaama keenyaa nuuf argamsiisa jechuudha, maashaallah. Soomanni wayukhaffifu akkasuma namarratti ni tocheessa soomanni kun min waxaati simani wasiqalil badan, akkasuma ammallee kunoo gabbinna, akkasuma ulfinna ammallee kunoo garaa gabbinna namarraa xiqqeessa jechuudha. Ammallee kunoo fishaam akkasuma cooma waan akkanaa kana namarraa xiqqeessa ammallee kunoo soomanni jechuudha. وفي الحديث عنه صلى الله عليه وسلم، حديثنا ammallee rasuula rabbii irraa odeeffamaa ta'e, صوموا تصحوا, soomanaa akkasuma ammallee kunoo qaama keessanii fayyaa argattanii, soomanni kun isinii fayyaadha, raahaadha, soomanaa jee rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu obboleeyyan tiyya, inshaallah soomanni kun faayidaa waan qabuuf inshaallah akkanumatti barnaamijaan isinii gadhiifna. Yoo Rabbi jedhe, inshallah isinillee nu hordofa, nu jala deemaatii waa hedduu irraa barattanii gana waa hedduu isinii gadhiifnaa isinin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isinin jenna. Maasha Allah.